Awurooppaa kana keessatti yeroo san yeroo rakkoo turte, seenaa ajaa'ibaati waan guyyaa ciidaatiin wal qabatu. Namtichi tokko dhihootti islaamummaa seenee ture. Waggaa 9 dura udhiyyaa qaluu qabdaa jedhanii, udhiyyaa qaleeti osoo qaluu harkaa hoolaan utaaltee, osoo inni irraan fixin jalaa utaalte. Albee dhiigaa qabdu akkasumatti qabatee dhiigaa dhufe gara masjidaa. Ummanni zuhrii salaateetiin salaan baafatee tata'a. Albee dhiigni irraa coccobu qabatee, "Isin keessa muslimni jiraadheen?" Jennaan namtichi ummanni rifatee jira. Ummanni waan inni gorra'uu dhufe sehee, "Nu keessa islaamni hin jiru," jedhanii muslimni. Ummanni guutuun osoo zuhrii salaatee taa'aa jiru islaamummaa wakkate. Achi, "Isin keessa namni tokko hin jiru?" Eegi. Garuu imaamni islaama, muslima jedhanii imaamni isaan tutulaachise. Imaamtichi illee ol ka'ee, "Namni yoo raka'aa lama salaate islaama ta'a," jedhe. Guyyaa iidaati, Iidal Adhaatii wal qabata. Akkasuma seenaa islaamummaa keessatti seeqachuun, taphachuun, bashannanuun, lubbuu ofii tana bakka kennuun barbaachisaadha. Akkuma Hasan al-Basriin jedhu, "Lubbuun tiyya geejjiba kiyya kan yaabbadhee gara rabbii kiyyaatiin deemu. Geejjiba yaabbadhu immoo bashannansiisuun, to'achuun, qulqulleessuun, boqannaa kennuufin islaamummaa keessatti narraa barbaadama," jedha Hasan al-Basriin. Garuu bashannanni daangaa qaba, hanga qaba, bakka qaba, akka qaba. Yeroo hunda hin bashannanan, yeroo hunda hin kolfan, yeroo hunda akka fedhan hin ta'an. Akka shari'aan keette, bakka shari'aan keette, yeroo shari'aan keette jira. Rasuulli Rabbii illee sallallahu alaihi wasallam yeroo hundallee osoo ta'uu baatu ni qalladan, ni qoosan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko manguddittiin takka dhuftee Nabi Muhammadin bira, "Yaa Rasuulallah, akka Rabbiin jannata naa kennu du'aa naa godhaa," jettee Rasuula Rabbiiti. Isiin manguddoodha. Rasuula achi ilaalanii, "Bar manguddoon jannatan seentu," jedhee Rasuulli Rabbi. Rifattee osoo boossu ulee isii qabattee ulee isiitti hirkataa turte. Achi Rasuulli Rabbii duuka erganii nama isii faana, "Akkas jettanii naa himtan," jedhe Rasuulli Rabbii. "Manguddummaan osoo hin taane, manguddummaarraa gara dargaggoo gadi deebitee umrii shabaabummaatiin jannata seente jechuudha jechuu kiyya," jedhanii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko namtichi wahii fiigaa dhufee Nabi Muhammadin bira, "Yaa Rasuulallah, imala deemuu barbaade, waan yaabbadhu naa kennaa," jedhee Rasuula. Jennaan Nabi Muhammad, "Maarree, ilmoo gaalaa sii kennaa," jedhee Rasuula. "Ilmoo gaalaa? Ilmoo gaalaa maal itti godha, yaa Rasuulallah? Karatti na harkaa kufti," jennaan, "Gaallummaan guddaan ati yaabbattu kun ilmoo gaalaan ture," jedhe Rasuulli Rabbii. Gaa hundi isaatu ilmoo gaalaatti jedhanii, gaalli lafarra jiru kun marti dur ilmoo gaalaa ture. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, sahaabonni, "Yaa ergamaa Rabbii, ati yeroo hedduu, yeroo tokko tokko ni qoostaa, maaliif qoostaa, maa taphatta?" jennaan, "Dhugaadha, nan qoosa, garuu wala aquulu illaa haqqa, dhugaa malee hin jedhu," jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namtichatu seenaa kana Aliyya Xanxaawitu himaa rahimahullah. Bara 1960 keessa Toyotaan beektanii, makiinaa Toyotaa tan namtichi yaabbatee oofee gammoojjii keessa amna fagoo deemuudhaaf bahe. Osoo deemu jiru karaa gubbatti namtichi wahii itti dhufe, manguddoo harka jala qabatee, "Na seensisii," jedhee naa dhaabe. Dhaabee fi ispaaltii hin jiru akka dur seene namtichi gabbiinaa seene. Ammas osoo deemu jiran ammoo Toyotaa tana gubbaa saaxinii reeffaa reeffa itti fe'an, saaxinii reeffaa feetee deemu jirti makiinaan. Namtichi kalammaffaa dhufe kun, kalammaffaa harka jala qabate kun, bootaan iddoo waan hin jirreef gabbiinaa keessa, fuuldura makiinaa keessa, "Duubarraan bahii taa'ii," jedheen kalammaffaa kanaati. Dhufee namtichi makiinaa duubarraan bahee saaxinii reeffaa san biraan taa'e. Saaxinii reeffaa immoo duwwaa jirti. Achi osuma makiinaan deemtu roobni roobe. Roobni roobnaan rooba jalaa baqadha jedheeti saaxinii reeffaa banee yoo ilaalu duwwaa waan jirtuuf keessa seenee ofi cufe. Yoo inni ofi cufe makiinaan deemu jirtiimi. Kabiroo kanatti harka jala qabate ammallee. Ka lammaffaa dhufe kanaan illee "Duubarra bahii," jedhanii ka sadaffaa seene kana. Ka sadaffaa kun immoo saaxiniin tun reeffa qabdi jedhee amane. Irrumaa siqeetiin taa'e. Osuma hima deeman roobni roobaa jira beeku. Namtichi saaxinii seene, ka rooba jalaa saaxinii reeffaa keessa seene sun, roobni kun caame moo hin caamne ilaala jedhee saaxinii harka olillee banne. Yoo inni akkan ol fuudhee harka asii gadi baasu, ka asirra jiru kun nama du'e, ruhiin itti deebite jedhee makiinaa gubbaa of darbee achitti garagalee du'e jedhan. Akkanatti du'a namni, akka itti du'uu fi bakka itti du'u beeku. Taarika ajaa'ibaati. Aliyya Xalbaawitu himaa. Ulfaadhaa, galatoomaa. Bashannantanillee, da'waallee, muhaadaraallee har'aa miti, waggaa 13 ol iddoo kanarraa lallabamaa ture. Madarakiin kun madarakii culamaa fi du'aata hedduun dura to'atee, qabatee, simatee ture. Irra deebi'uudhaan ammallee uummanni Naayiroobii ka gaafa san duniyaarra jiru, ka har'a akiraa jiru jira. Ka utubaa kana gadhaabee, gaaddisa islaamaa kana ruuhii itti godhee, ulamaa kana simatee qubsiisee gara akiraa deemillee jira. Ka osumaa duniyaa gubbaa jirullee biyya jijjiiratee Awurooppaa fi Ameerikaa, biyyoota adda addaa keessa godaanee haga Awustiraaliyaan bahutti jira. Warra lafa jalatti mana jijjiirate jechuun akiraa deebisanii jecha galatoomaa jedhu waan hin dhageenyeef jedhi, Rabbiin isaanii haa araaramu. Rabbiin isaanii haa araaramu. Caffee jannataa keessa Rabbiin isaan haa qubsiisu. Warra ammoo as jirtan, har'a as jirtan kanaaf, shabaabni waggaa 5, waggaa 6, waggaa 10, waggaa 10 wahii as jirtan, ka warri waan kana hojjetee biyya adda addaa deemu, ka tarii sagalee kana dhagahuun malu cufa keessa Rabbi isinirra haa jaallatu. Ashaaraa seenaa, hojii bareedduu, fakkeenya dhaloota, daandii dhaloonni kun irra deemu lafa keessanii addunyaa akiratti wanni xiqqeenna jedhamu isinii waliin gahin. Ulfina addunyaa akiraa Rabbi isin haa uffisu. Uffata ulfinaa Rabbi isin haa uffisu. Warra gaaddisa islaamaa irra deddeebi'ee galateeffachuun barbaada. Durirraa qabee warra waan kana bu'uursee fi warra haga har'aatti jala deemee sagantaa meeqa, haala meeqa qindeessee ulamaa isin jaallattan, du'aata isin jaallattan asitti isinii fidu. Yeroo tokko takbiira hawwitu naa jedhaafi. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasuma ulamaa keenya, ulamaa gurguddaa lafaatiin dadhabbii bara dheeraa qaban isinirraa ulamaa hedduun jira. Kan gariin keessan beektanii fi kan gariin keessan hin beekne, baadiyyaa magaalaa biyya kanaa keessatti, baadiyyaa kanarra, magaalaa kanarra achi siqanii dhudhufatanii tata'antu jiranii, warroota katamaa keessa jiran ka waan isin gaafattan hundaa deebii ta'anii, gaaddisa isinii ta'anii, laga Nabi Muhammad irraa dhoohe isin obaasanii, sallallahu alaihi wasallam, ka akka Sheekh Muhammad Waadoo. Mee takbiiraa naa jedhaafi. Allahu akbar. Akkasuma Sheekh Anwaar, nama yeroo ammaa minbara madrakii da'waa harkaa qabu akka miidiyaa uummata Oromootitti. Madrakiin guddichi mariin miidiyaa islaamaa harka jiru yeroo ammaatti Sheekh Anwaar. Takbiiraa naa jedhaafi. Allahu akbar. Balbala isaan cufanii, qaawa isaan qabanii taa'u jiran, har'a waan isaan jiraniif beekuu hin dandeenyu. Rabbiin umrii isaanii keessa barakaa nu haa kaa'u. Akkasuma ulamaa keenya hunda maqaa dhahuu hin danda'u. Cufa keessa Rabbi isin irraa haa jaallatu. Dhaamsi sa'aatii gabaabduu naa kenname keessatti isinii dhaamu. Islaamummaan amantii waa hundaati. Jireenya har'aatii fi jireenya borullee isitu harkatti qaba. Ulfinaa fi bareedina guyyaa har'aa ittiin bareedduu fi ka gaafa biyya jala seentee dirree maasharitti ol kaatullee isitu harkaa qaba. Islaamummaan gaafa ilmi namaa bakka irraa dhufe wallaale, waan dhufeef wallaale, gaafa inni bakka deemu wallaale, isitu sadan san iccitii itti himee karaa qabsiise. Islaamummaan gaafa Qur'aana kan harkaa qabu, gaafa islaamummaan dhugaa qoma keenya jirtu, gaafa dhugatti Qur'aanni keessa keenya sochoosaa ture, hanga keessa keenya Qur'aanni sochoose addunyaa kana sochoosaa ture. Nuhi kan osoo addunyaan rifeensa cirachuun beekne akka itti addunyaan rifeensa cirattu barsiise. Addunyaa janaabaa dhiqachuun beekne nutu barsiise uummata islaamaati dur. Dhooqaa fi dhoqqee salphina addunyaa akiraa keessaa harkisee dirree tasgabbii fi nageenya jireenya qananiitti kan ol baase islaamummaadha. Uummata gosaan wal caccabsee, jabaan laafaa nyaatee alanshee gad deebisee, abbaan qabeenya hiyyeessa daaraa godhee, ka humna qabu biyya abbaa biyyaa tahee, daciifni laafaan biyyarraa bahee, namni falaa fi mala hin qabne, gosti xixiqqoon imimmaan haqachuu malee takkaa mataa ol qabattee hin beekne islaamummaatu fuudhee dirree wal qixxummaa irra kaa'e. Hin agarree guyyaa Arafaa mootiin fedhee wachi dhaabbate sandala uffata, naxala shabaxii uffata. Birrii miliyoonaa fi kumaatamaan konkolaataa yaabbatu hundi isaan dalagu achitti. Sadarkaa fi qabeenyi jabeenyi hundi achitti wal qixxaa'e. Dirri Arafaa dheengadda dabarsine sun maali? Islaamummaan dhala ilma namaatiif akkamitti islaamummaan ilma namaa tokko goote isitu lafa kaa'e. Dirreen Arafaa qofti mataan isii suuraa islaamummaa bareechee mul'isu. Gaafa Quraana kana keessa keenya jiru. Nutu Liibiyaa banee, gaara Sindii gubbaa bahee azaanee, Hinditti masjida keessa tolchee azaanee salaatee, Jaappaanin dhaqee laga Qawqaas gubbatti faradoo hidhanne Islaamummaadhaan. Gaafa Islaamummaan jiru keemistirii oomishnee addunyaa kanaa kennine. Jaabir bin Hayyaan gaafa Qur'aana harkaa qabu. Gaafa Qur'aana kana harkaa qabu ji'oogiraafii addunyaan tun hin beekne, waggaa 850 dura kaartaa ardii tanaa mul'ii isiitii fi kallattii lamaan isiin jirtu kaartaa Ameerikaa lamaanii keessa kaa'ee Al-Idruusitti addunyaa tana barsiise Islaam. Gaafa Islaamummaa tana harkaa qabu Abbaas hayyuun beekamaan biyya Faaris Iraanii isatu xayyaara yaalee waggaa 1000 dura. Xayyaarri kan yaalame seenaa keessatti, seenaan dhugaa ka ijoolleen lamaan Ameerikaa waggaa 150 wayii dura xayyaara yaaltee jalatti oomishe jedhamu miti. Ilmi namaa shimbirroodhaan qixxaahee bararuu akka qabu namni awwaala ilaalcha san lafa kaahe Abbaas bin Firnaas, lammii biyya Iraaniiti, Muslim. Gaafa addunyaan herreega hin beekne, walqixxummaa maaliin wal qixxeessanii, maaliin adda qoodanii, maaliin hiranii hin beekne, lakkoofsa masjida Aljaami'ul Kabiir fi Bagdaad, Bagdaadiin keessa seennee Muhammad Al-Khawaarizm eda'uu hir'isuu walqixa baay'isuu jedhee addunyaa tanaa kennee har'a yuunivarsiitiin hundi ittiin barataa jirti. Gaafa lakkoofsa tokko hin qabne, addunyaan 200 fi 300 jettee jechaan fayyadamaa turte lakkoofsa, namni lakkoofsa tokko, lama, sadi jedhee lakkoofsa Ingiliffaan beekamu kan ka Arabiitii miti bara. Ka Arabii ka warra Hindiiti. Lakkoofsi Arabii ati argitu ka warra Hindiiti. Garuu lakkoofsa faranjii har'a addunyaa marti ittiin fayyadamtu namni addunyaa kanaa kenne uummata Islaamaati. Masjida keessaa bahee bara. Masjida keessa taa'ee faraa'ida osoo qaraasisu ijoollee faraa'idni dhibnaan laaffisuuf jecha eda'uu hir'isuu walqixa jedhee addunyaa tanaa gumaache. Gaafa Quraan harkaa qabu akkas ture. Gaafa Quraan harkaa qabu meeshotii jireenya ilma namaa laaffisan, meeshotii qonnaa ijoollee Ahmad Shaakirtu bombaa bishaan ilmi namaa har'a dhugu kan lagarraa harkisee manatti kan dhuguu danda'u godhe. Gaafa Quraan harkaa qabu ijoollee Ahmad Shaakir. Har'allee ciiteen cinne hammi muraasni nu hafe abbaan WiFi oomishee addunyaa kanaa kenne nama lubbuun jiru, nama umriin isaa waggaa 79 Ameerikaa jiraata, lammii biyya Masriiti, min ahli sunnati wal jamaa. WiFi har'a addunyaan itti fayyadamtu Islaamatu addunyaa gumaache. Maaltu kana godhe beeyta? Kalimatu iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Achiin banamte ulfinni, achiin baname guddinni, achiin baname dagaaginni addunyaa, miidhaginni addunyaa achiin baname. Salaati jedheen jalqabne, soomi jedheen jalqabne, madrasaa ijaari jedheen jalqabne. Iqra, dubbisi, baradhu jechuun dura waan jettu laalladhu, ejjechuun dura bakka ejjettu laalladhu, karoorsuun dura beeki, qindeessuun dura adda baafadhu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Iqra jedhee qofa dhiise. Kana gara hin jennu, waan Islaamummaa wal galu hunda qara'i jechuudha. Iqra is-samaa, samii qara'i, samii kana keessa waan ajaa'ibaa jira. Iqra il-arda, ardi qara'i. Iqra id-dunya, iqra il-kawn, iqra il-fadaa, iqra il-bihaar, عالم النمل والنحل، عالم الإنسان. اقرأ كل شيء ما لم يخالف الذي أمر. اقرأ. Isa dubbisi jedhu waan wal sin dhabsiifne qofa ta'u, sanii achitti barumsa hunda baradhuudha. Kanaaf teknoolojii fi saayinsiin usuulli hundeen isaa hundi gaafa Qur'aanaa kan harkaa qabnu Islaama keessa turte. Har'a garuu Qur'aanni itti hojjetamuu miti. Bulmaata addunyaa akiraa nu ta'uu miti. Sadarkaa Qur'aana qara'uu dadhabuu bira geenye, isa qara'uu, isa dubbisuu, isa adda baruu dadhabuu bira geenye. Suuratul Kahfiin guyyaa Jum'aa Facebook irratti post walii godhu Suuratul Kahfi. Kun speaker nu bana, kun televizyiina nu ka'a. Yeroo mana seenee mana taa'u siyaasaa isan laala, diraamaa isan laala, fiilmii isan laala, muuziqaa isan laala. Yeroo manaa bahu Qur'aana irra kaahee manaa baha. Balbala itti cufee. Akka dubartii wayita manaa baatu hixaanaa fi uudaaf naddii qabsiiftee manaa baatu san Qur'aanni manumatti namatti ni bana. Qur'aanni kan dhufeef manaa fi moo namaaf? Manaa fi moo manaaf dhufe Qur'aanni? Namaaf dhufee garuu girgiddaa qofa laxxafne miti. Girgiddaa qofa irratti qul huwallaan achi gubbaa jirti, as keessa hin jirtu. Taappellaa gubbaa jirti qul huwallaan, baajaajiitti fudhatee olii gadi hin deemu. Qul huwallah, qul a'uudhu rabbi naas, aayatal kursii keessa keenya kana jiru. Ka keessa keenya jiru ka biraati. Suuraa biraatu jira. Aayaa biraatu keessa keenya jira. Ulfinni ummata kanaa kan dura uummanni kun ittiin ka'e. Ulfinuma saniin ummanni aakhira ummata kanaallee dhufu ittiin ka'a jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaafa Qur'aana Rabbii harkaa qabnu, lakkoofsa muraasaan sagaleen keenya dhagahamee addunyaa kana sochoosaa ture. Nama 12,000 qofaan 200,000 injifanne. Har'a garuu 2.2 biliyoona waggaa 50 ol Falastiin gootti uummanni Falastiin. 2.2 biliyoona biratti sochiin tokko hin jiru. Subaa akka tiisisaa gatii dhabne, ulfina dhabne. Wanti ulfina nu keessaa fuudhe, wanti gatii nu keessaa fuudhe, Qur'aana kana gatii biraa dhabne. Qur'aana kana lafa keenya Rabbi lafa nu kaa'e. Haga Qur'aana kana deebinutti, haga ulfina isaa deebinutti, isaan buluu, isaan hoogganamu, gaddaa fi cidha keenya, jireenya keenya hunda haga Qur'aana kanaan hoogganaa godhannutti ulfina durii sanitti hin deebinu. Sagaleen keenya hin dhagahamu, hin bareennullee. Addunyaa kanaafillee badhaasa taanee ukhrijat linnaasi Rabbiin godhee nu erge san, badhaasa addunyaa kanaatiif isin kenne jedhe sanitti hin deebinu. Rabbi Qur'aana waliin nu haa deebisu. Aamin jedha. Qur'aanaan adda banne, Rabbi Qur'aana waliin nu haa deebisu. Itti aansee dhaamsi biroo waa'ee dubartootaati. Dubartiin namni awwala ilma namaa dhale dubartiidha. Wahiya Hawwaa. Namni awwala nabiyyoota dhale dubartiidha. Namni jalqaba biyya Makkaa qubate ilma namaa keessaa dubartiidha. Namni jalqaba bishaan Zamzamaa dhuge dubartiidha. Namni jalqaba dhiigni irraa jigee Islaamummaa kanaaf dhiiga lafa buuse dubartiidha. Dubartiin hortee ambiyoota hortee addunyaa kana guutte. Walawla nisaa'u maa wulida Muhammad. Dubartiin Nabi Muhammadin nuu kennite sallallahu alaihi wasallam. Dubartiin Abaa Bakrii nuu kennite. Dubartiin Imaamu Shaafi'ii nuu kennite. Imaamu Ahmadii nuu kennite. Dubartiin goommaa jireenya ilma namaati. Ka jireenya guutuu fuudhee taarika tabbaa fi qilee seenaa hunda keessaan tarkaanfatee har'aan gahe dubartii. Ani kitaaba seenaawwan hedduutu dubbise qaba. Kitaaba tokko Xabaqaatul Kubraa jedheeti Ibnu Sa'di barreesse. Achi qofa keessatti dubartoota caalima gadaa isaatii fi jaarraa tokko isa duraa qofa walitti qabee, ulamaa dubartii ulamaa ta'an, ulamaa gurguddaa ummata Muhammad, dubartii 700 barreesse. Dubartii tokko lama jedhee 700 Ibnu Sa'd fi Xabaqaatil Kubraa. Imaam Zahabiin Taariikul Islaam kitaaba jedhu mujallada 54 qaba. Kitaaba Taariikul Islaam jedhamu. Dubartiin jireenya ilma namaatiif maal akka taate madraka irra dhaabbadhee isinitti himu. Islaamummaa kanaaf namni mul'ii hidhatee gabbahe ka akka Umu Cimaara Nasiibaa yookiin Nusaybaa ta gaafa Yamaamaa Madiinarraa kiiloomeetirii 800 deemtee Yamaamaa dhayxee, ijoollee isii lamaan qabattee, harka tokko achitti dhabdee, ilmaan isii lama achitti dhabdee, ta gaafa Uhudii qaamni isii kun gingilchaa ta'e osoo Nabi Muhammadii gaachana taatu. Har'a garuu bakki dubartiin keenya dhaabataa jiran, dubartiin gariin hundaa miti. Walillaahi alhamdu, qabna dubartoota hadiisa Nabi Muhammad qomatti hafazaa jiran. Dubartoota bareedina Islaamummaa eegaa jiran qabna. Garuu gariin warri beekamtii argatee addunyaa fuuldura as bahe maqaa dubartoota babbareedoo, dubartoota Nabi Muhammad takaleessa dhiirran oomishte san qabatee har'a suuraa nu harkaa balleessaa jira Islaamummaa.